nama tokko irratti nan dubbadha kun raawwatameera maqaa Yesuus. Maal harka ol kaasaa hin danda'ama jedha iyyaati. Itti madabala hin danda'ama jedha sirriitti. Hin danda'ama jedha cimsaati. Hin danda'ama. Maal taate atoo? Sagalee ol kaasee dubbadhu maal taate? Maanyi deemuu hin dandeessu ulee malee. Hin amanta akkasii kun Yesuus. Maal jedhu? Hin aman. Harka Waaqayyo akka hidhu kun aman. Amantee dhufu. Mucaa kanaan dura caccabee harkaan miilli hin hojjenne jirtaas? Okay, torbeetti mucaa fayyisan isti warra argitan. Madaabaraan baatanii kan fidan mucaa daa'ima. Harka ol kaasa sirriitti giddii qabina. Argitaniittu miti. Amma mucaa caccabaa harki miilli hin hojjenne inni hiike. Amma tamannaan si hiika. Annamadha waan hin gochuu danda'u hin jiru. Kan hiike ni hiika. Kan dhiise ni dhiisa. Harka isaa jira jedha ol kaasa. Anti baaraan taane isinitti hin xibaaru dhugaa jedhe. Kan inni hiike fedha isaa hiiku. Annan dhaabbadha mi'aadha. Hin hiiku kan jedhe mirga isaati. Kan hin faaratti tolu faaraan itti tolaadha. Macaafni qulqulluu jedha. Kan hin faara tolu faaraan itti tolaa. Mee dubartiin akkuma kana lapheen kee dadhabbiin sitti dhagahamu kai kottu nama kana faana. Dadhabbii yookiin immoo laphee kee irra libbi dikaamii jedhama. Amaariffisaa Oromiffisaa waan jedhamee hiikamu hin beeku. Laphee kee irra dadhabbii sitti dhagahama. Asirraa sitti dhagahama. Baay'ee qaamni kee kanarraa kaasee of dadhabda. Illaafta qaamni kee kottu. Kai kottu abbaa kana faana fayyada. Kan keetti carraan kottu. As ba'a mee obbo. As ba'a. Yesus keenya gooftaadha. Banaa mee afaan keessan humna dhiiga Yesus isa dhangala'e. Banaa liqimsaa. Amma sin qofaas isa dhaabbadha achi. Qofaas isa amma kaameera kootu gara isaanii. Tokko lama sadii. Ayyee. Ofii qabina giddiin qabina iyyaa asin keessa nan arganna laphee keessan irraa qulleessu afurri qulqullu. Innaa qofaasisee fide amma wallaala lafa dhaa kalmaan fayyadu. Daa'i. Humna maqaa Yesuusii. Humna maqaa Yesuusii. Humna maqaa Yesuusii. Humna maqaa Yesuusii. Isa san sodaatina. Fayyina sodaan hin jiru. Eeyyee. Yaasi keessa afura qulqullu. Yaasi keessa, yaasi keessa, yaasi keessa, yaasi keessa. Yaasi keessa, yaasi keessa, yaasi keessa, yaasi keessa, yaasi keessa. Yaasi keessa. Yaasi keessa amma namni isaa dhaabbachuu hin dandeenye. Yaasi keessa. Yaasi keessa abbaa koo Yesuus. Yaasi keessa. Yaasi du'a namni isaa. Humna maqaa Yesuusiin du'a dhoolche nama kana. Yaasi keessa. Eeyyee. Yaasi keessa ofirra gadi taa'a. Yaasi keessa. Namni galata qabu jira. Harka inni tokko harka isaati malee. Yaasi keessa. Amma yuganna namni argana. Ilaala. Look. Look. Ilaala. Ilaala amma namni itti bu'ee jiru argaa jirtu. Inni dhiigni kun immoo kan sammuu isaa qabee jirudha yaa akan jiru. Ilaala dhiiga. Sinitti mul'achaa argaa jirtu warri fuuldura. Galanni isaa baata. Harka keessan ol kaasaa galatoomi jedhaani. Galatoomi jedhaani. Galatoomi jedhaani. Harka keessan ol kaasaa yaa saba Waaqayyo maaloo fayyinaaf kan hin galateeffanne maal galateeffattan? Galateeffattan mayyuu gabalii. Bahasa sama punya kesan saya. Isa. Yesus sulfat. Ama bahasa apa kesan? Wajib ada bahasa. Mas ini tidak gambar. Yesus kayaknya gosta.
Yesus gooftaadha jedhaa. Tama dabala Yesus gooftaadha jedhaa. Yesus gooftaadha jedhaa. Amma baasaa gaafuma keessan. Maaltu isinitti dhaga'ama? Ulfaadha fuula qulqulluu. Siyaa galatu. Duuba isaanii guraan siyaa galatu. Humna dhiiga Yesuusii. Dhugaa ba'umsaaf dhuftu bilisa ishii. Ishii. Dhaqa bilisa. Ati mana keessa noo? Inni humne miti. Asuma maqaa Yesuus Kiristoosii harka keessan fidanatti. Amma inni sin fayyise harki Waaqayyo sin faana agalu. Imammaafis fayyinni guddaan haa ta'u. Dhugaa ba'umsaaf dhaabbattu isaaniifis fayyinni ta'eera. Mucaafis fayyinni ta'eera. Dhibeen mana kee hin danda'u. Ameen ameen ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen. Bakka seexanni yeroo baay'ee dhibeedhaan si ajjeesee odeesse. Du'a qarreerra keessanii deebitan. Akkuma kana miti. Har'aa kaasee garuu Waaqayyo du'a sirraa cabseera. Ameen. Mana kee irraa cabseera. Ameen. Jiraattaa sin nyaatu inni karoorfame jedhe Waaqayyo. Ameen. Ameen ameen ameen. Ameen. Baay'een sin jaalladha dhaqa bilisaadha. Eshi Yesuus ko. Eshi Yesuus ko. Ulfaadhu. Maatu sun itti dhaga'ama sin. Laafee sabiyyuu mana qabdan. Haleluuyaa. Haadha kana malee namni waamaa jiru waa'ee lapheetiif umurii giddu galeessarra kan jirtu jirtu. Dhugaadha. Maatis. Maatis. Latti dubbadhu waa tokko sodaan hin jiru. Firii ta'ii maaftees. Yaaduma. Ibni dabarruudha. Waaqa si waamaa jira moo waaqa miti? Akka lapheen kee kana kun sirra jiru natti himteettaa? Umuriin kee immoo giddu galeessarra jiraachuu natti himteettaa? Wanti walii galleen dura na beektu jira? Garuu duraati nama biraa ta'e jettee teessabe. Kan si dhibu keessa sababa kanaan seexanni si ajjeetu guyyaa tokko humnaa ollaaf of dadhaba qaamni. Amma deemu kan nama dhibu miila kaasu amma dadhabdu guyyaa natti taatu. Ammam sirra ture? Waggoota baay'ee. Ajaa'iba. Waaqayyo amma haadha kanaaf nan kadhadha. Kan isaanii miti ergaan naan jedhe. Amma ishiin fuuldura teessee umurii giddu galeessaan nan kaatee dhufte ilaala daqiiqaa. Amma afurri qulqulluu ishii fayyisuu waan barbaade. Kan nama dhibu abbaan sun dhugaa Waaqayyootiin du'atu. Seexanni laphee kanaan ajjeesuuf ture. Ennaan ni fayyu dubartii kan biraas Waaqayyo dhukkuba laphee irraa kan fayyisuuf jira naan jedhe. Kan Holy Spirit. Yesus gooftaa. Harka kee ol kaasini. Namni baay'inni dhiigaa sirra jiru jirtaa beeku baay'ee kana keessa. Baay'ina dhiigaa harka. Dambisaati kan jennuun jechaadha. Kaa kottaa. Holy Spirit. Harka kee ol kaasi. Harka kee ol kaasi. Bana afaan kee ija kee walitti qabadhu. Duuba shinaa godhaa. Tokko lama sadii. Sekarang mati. Harga sistem tapi. Dai. Jet. Jet. Kan harga tadi akan kan kode na shites. Aja sudah berkumpul lapar rakai, aku sini kali mono wadala. Jet. Jet. Jadi. Jadi. Jet. Jadi. Jadi jet. Sagale gudara. Sagale gudara. Sagalee guddaadhaani. Sagalee dhageessi sirriitti. Maal gochuudhaaf? Maal gochuuf? Maal gochuuf? Maal gochuuf hin jedhe? Maaliin? Maaliin? Dhukkuba lapheetiin yoom ajjeesuuf? Gabaabbateera yoomitti beellamtani? Yoomitti beellamtani? Yeroo muraasa. Waggaa meeqaaf irra keessa dhukkuba kana? Waggaa meeqaaf irra keessa? Waggaa tokko. Amma inni si qabe. Eenyu si qabeen jedhu?
Yesus. Eenyu si qabe? Sagalee guddaan si ajaa calanii tokko bakkee gurri. Tokko. Sagalee guddaan si ajaa. Lama. Sadi. Afur. Shani sanuma.